Ayyuu firdi beetii geessuuf deemaan jira ishii dhimma dubartii biran geessa. Sa'idoonii akkattiin ayyuu tumee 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 mana murtiin deemaa itti ani immoo kun qabee geessuuf ragaa tokko faana argeera achiin jira. Yeroo inni qixqix godhee qaxaqqatee tumee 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 hamma isheen kuftee afuurri keessaa bahuudhaaf xinnoo tokko yeroo hafu achan jira. Ana fuulduratti tume. Kalas dhimma dubartii hin deemna. Kun fiigaan jira guuti qaqqabuudhaaf. Dhimma dubartii hin deemna. Mana murtii hin deemna. Maalidha? Mirga dubartootaa hin deemna. Hitsaanaat minaamni maali mirga daa'immanii hin deemna. Ayyuu waggaa 18 hin guunne waan ta'eef under age waan ta'eef hin deemna. Kana hundumaa hin hafu. Isin hundi keessanuu warri argitanii ragaadhaan waamamtu. Bakka waan argitan hin kaaddan miti ija keessan hin agarre jechuu dandeessu hin dandeessan. So kanaafiyyuu amma kun achi gahuu ka'eera. Mana isaanii seenaa hin jira amma. Hunduma keessanii. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii kunoo firdi beetii gahee mana murtii gaheenii isaanoo maal jedhan seetanii hamma dhaqne Sa'idoo qabne hiinaa maanii dubbiin akkasii jedhanii poolisii ajajanii isin galaa nuun jedhanii dhimma isaa poolisii waajjira poolisii qabsiisaniira jechuudha. Akkamitti intala durbaa tokko miidiyaa irratti gadi baasee akkasitti tumuu danda'a. Sa'idoonii haadha manaa iyyuu sariyyuu paabilik godhee akkamitti haadha manaa reebbatu reebbachuun duruu jira inni yaalaa yaa poolaayitii maan poolisiitti himne barnoon akka fiigaa miti akka lollesitoo hin taane jechuun haaree buyyuu garuu paabilikirraa akkamitti reebamti intalli durbaa kanarraa laalee boorri jaarsi keenya iyyuu hunkut godhee nu tumaa. Nu sodaa ofii keenyaaf inneetu dhufnee harka caaluun jedhe. Ani immoo fuuldura dhaabbadhee keessattuu ani haadha ijoollee lamaati. Jaarsi kiyya immoo viidiyoo isaanii hin hordofaa. Kanaaf amma inni kana kana ilaaleetu inni kaameeraa kaa'ee tumee na salphisaa. Kanaaf immideetti Sa'idoo nu hidhaa nu qabaa jenne. Hiriira nagaa baaneef. Ayyuu erga dhalattee mucaan reebamtee beekne nan jaalladha na jaallate jetteetu dhaqxee chamachamatti qabattoodhaan. ወይኔ ወይኔ በላቸው ወይኔ በላቸው ወይኔ በላቸው ተበላው ተበላው። Mucaa kana sossobduu jira lakki. Paabilikii irratti na reebuun keen oolu gaaf tokko. Jiraan jira kola argitanii kun jiraan naafi bukkee jira argitanii baatee jira. Boriif paabilikii irratti siree dabaraan sodaadhee jira. An sodaadheera. Ani sodaadheera. Sa'idoon kaameraan agarre moo akkamitti kaameraa irratti reebee garuu wanti naan galle immoo kana dabar. Kaameraa uskitee sanuu postiin godha postiin godha immoo dhiisuu jette bakka. Kaameraa kana waan arge natti hin fakkaatu malee reebamee viidiyoon ishii gadi hin baa natti hin fakkaatu. Inna garaan keessanii aannan dhuge moo bishaan dhuge ree baay'een keessan bagaa bagaa itti xiqqaate warri itti xiqqaate maa dhaqxanii gargaarre maa dhaqxanii bata batiin goone isin amma hin xiqqaate warri jettanii gosti itti xiqqaate irrattanii dhaqxanii paartiidhaan maatti dabaltanii hin reebne ree gargaartanii Sa'idoo maarre. Maasin garuu basuma akkam jibba akkamiirraa qabdu isin mucattiirra. Hin xiqqaate kan jettan dhiira ati Sa'idoo baga tumte faayettan. Ay ayyuu ay ayyuu nan jaallatamattee deemte Sa'idoo koo jettee deemte katee bal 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 irratti. An dura siin hin jenne ayyuu. Ituu salphinni kumtaalli tokko mataa keerra dhangala'in maladhu. Dafii maladhu gaafan siin jedhaa ture. An obboleettiin kee kana waan hin beekuuf guyyaan kun waan natti mul'ateef guyyaatti salphattu waan natti dhufee afaan waraabessaa afaan bineensaa seente ati. Afaan bineensaa seente, afaan waraabessaa seente. Eenyu achi keessi guyyattii kana waan hin beekuufi hin gubatiini. Dhugaan sinin jedha, yeroo baay'ee viidiyoo irratti na jedhan, Ayyuu hin gubatiini. Kanaafuu Ayyuu kiyyaa, dhiisi, hin gubatiini. Nama kana, jireenya kanas dhiisi, jara kanas walitti dhiisi. Gaa'ila kana keessaa bahii jedhee yeroo baay'eetti odeessaan ture jechuudha. No, har'a kunoo salphinni dhufee miidiyaa irratti tumamtee gadhiifamte. Kana booda maaltu ta'a? Kana booda jiruun ishee akkam ta'a? Gara kamitti deema? Sayidoon garuu baay'ee si obseera. Sayidoon dhugaa dubbachuudhaaf Ayyuudhaaf immoo baay'ee obsa baay'ee godhe. Garmalee obse. Duraa kaasee hamma har'a hinuma obse. Hinuma obse. Isheedhaaf fedhee ba'aa baatee, isheedhaaf fedhee eessa deemee, eessa deemee, isheedhaaf fedhee biyya hin beekne, sababii ishiitti biyya hin beekne deemee kan dhabama ta'u, Waaqni garraamummaa isaa, gara laafummaa isaa ilaalee nagaadhaan as isa deebise. Meeshaan illee yoo badde haadhi dhimtu magganaanyaa booleettuu nama harkaa fudhatte hattuun maafii mushkila. Garuu isheen of wallaaltee silaa Saayidoo laaltee miti. Saayidoon irraa hin dhiisu. Ijoollee isaa barbaachuu yoomiyyuu yoo du'e bichaa dhiisa ijoollee isaa. Isheen as teessee ganaa dullattii Sumayyaa qimixxirsee, maalti, jaartii fincaanii qimixxirsee akkas gootee, Saayidoo akkas gootee, mina waan fokkisaa, waan badaa badaa, wasaka, waan wasaka afaan hiikii ayyaasti. Kanaafuu Saayidoo hin obse immoo hin obsine, hin obse immoo hin obsine. Kan bare garuu public reebamuu ishii bade malee balbala iyyuu cufee batbatee akkasii miti. Qaxaqqaxa ture, gadi qabe balbala cufee hayi public hin ta'u, hin ta'u kaa, public xuruu miti kaa, hin ta'u. Gaduma qabee akka xis hin jenne, lammata afaan ishiillee akka adabattu, mootummaatti akka hin taane, intaloo bunii sana afaanis akka ishiin gadi baatee Sumayyaan arrabsine dhukkee irraa kaasee gadi qabeennaa sana shat shat ettee teessi. Gammaddanii garuu, baga gammaddanii. Baay'ee keessa. Baay'een keessan baay'ee ilil jedhaa ooltanii, hin kolfitanii waan ta'eef farra wayisin ofuma keessan akka waan reebamtanii naqaa naqaa jettanii natti fakkaate, warra achi jala deemtanii komantii barreessan. Dur jedhani dubartiin gaafa reebamtu naqaa naqaa itti jedhanii hin beeku. Gaafa reebamtu baqa naqaa itti girgir girgir jettee. Kanaafuu yoo amma akkuma ta'e tattaatee cicillaafkattee baqa active ta'uu diddee, maal jedhu, dullaa dhabdee dhuedhan warri duri, achi jaarsii qabee tumee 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 achi booda utaaltee gaatee hojii hundumaa hojjettee nyaata nyaata jaarsa ishii baqa akkas jedhan. Kana annan dhaga'e malee hin agarre. Warri ammaa itoo dhaaman yookaan kabalaman yookaan dhiitaman yookaan itti dubbatame active keessa bahanii deactive ta'anii maratanii ciisu. Kanas sirriidha, irmijja akkasii himaa turuudha. Wayi Ayyuu, dhugaa garuu xinnoo ishii aareeraaf jechuun public isa ta'e, public irratti isa reebamte hin deeggarre, dhugaa dubbachuudhaaf. Firris alagaanis hin gammada. Ormillee, orma warra sana beektu miti, warra sana isaanillee garaan isaanii aannan dhugee bishaan dhugee. Nullee baay'ee irruma keessa haasofna malee dabarsinee waliin kenninu. Isaan garuu basuma har'a galgala hoolaa qalanii wal affeeruun isaanii hin oolle.